Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan obboleewwan kiyya? Nagayaa qabdu jirtu? Alhamdulillah. Har'allee viidiyoo haaraa qabadhee isinii dhufee jira. Viidiyoon kiyya immoo akkuma gaafii keessan irratti hundaa'ee tikinoo viidiyoo isiniif ta'a jedhe qabadhee isinii dhufee jira. Viidiyoo dheengadda waa'ee shiroo irratti isinii hojjedhe irratti wanta shiroo kana wajjin nyaatamu wanta biraallee hojjedhu nu agarsiisettanii viidiyoo nama hedduun naaf barreessitanii jirtanii. Sababa sanarraa ka'ee wanti shiroo wajjin nyaatamu waan hedduutu jira, tokko lama jedhamee hin himamu. Garuu san keessaa tokko tokko, waan hundayyuu guyyuma tokko wal bira hin hojjedhu, yeroo mana kiyya keessatti tokko tokkoon hojjedhu sin agarsiisuuf inshaallah. Akkasuma wanta shiroo wajjin wal biratti qabanii nyaatamuuf namaa mijaa'u keessaa tokko hadha qabadhee isinii dhufee jira. Innis akkuma asitti argitan wajjin hojjennee wajjin laalla jechuudha. Nafaana tura, akka sarpiraayiziitii wayita hojjedhu sin agarsiisa. Shunkurtii muree ibiddarra godhee zayitii xiqqishuu tokkotti godhee jira. Kun akkuma argitan kana olive oilii fayyadame. Isin ka barbaaddan fayyadamuu dandeettani. Shunkurtii illee dheerina isaatiin kinoo kattafee ibiddarra godhee jira. Shunkurtii kanaaf zayitii kana xiqqoo tokko walitti bilcheessee deebi'aa, haganni bilchaatu nafaana tura inshaallah. Kinoo shunkurtiin bilchaatee jira. Akkuma asitti argitan kana zayitii shunkurtii qofa. Amma qullubbii adii katattafe qaba jechuudha. Qullubbii adii kana wajjin shunkurtii kana wajjin sirriitti xabbasaa, akka fooliin isaa jara sadeen iyyuu wal seenutti jechuudha. Yeroo walitti xabbasee irraa bahee walitti deebina inshaallah. Kinoo bilchaatee jira, deebi'ee jira, bakka sarpiraayizii kennee jirra. Kuni hundee diimaadha. Hundee diimaa fayyadame jechuudha. Har'a waxii qayisirii yookaan ittoo hundee diimaa fayyadame kataattafee jiraan, wanta shunkurtiidhaan faaqan saniin faaqee. Isin yoo isa hin qabne ammoo harka keessaniin illee qaqalliftanii xixiqqeeftanii muruu dandeettanii. Itti godheeti haga inni bilchaatuutti deddeebi'eeti akkanatti sosochoosaa. Uummata akka bishaan ittiin goone, bishaanuma isaati haga inni bilchaatu haala kanaan sosochoose jechuudha. Hundee diimaan karaa hedduudhaan hojjetama. Isa keessaa tokko har'a hojjetaa jira. Akka buddeena qofaan osoo hin taane wanta akka ruuzaa faanillee nyaatuudhaaf namaa mijaa'utti hojjetaa jira. Karaa hedduudhaan kaarotii itti ida'anii, dinnichas itti ida'amee karaa hedduutiin hojjetama. Garuu isa keessaa har'a tokko hojjetaa jira. Akkuma argitan bilchaataa jira kinooti. Soogidda xiqqishuu tokko gubbaarratti itti godha jechuudha. Soogidda kana wajjiinillee sirriitti wal keessa sochooseeti. Harka kiyyarraan fageessuu, garuu haga inni bilchaatu dhaabadheetuma sochoosaa hin oolu. Jiddu jidduun dhufee akkanatti sochoosaa, bishaan wama takka ittiin goone, kophuma isaa zayitii wajjin walitti xabbasaa jira waan ta'eef akkanatti haalaa mi'aahaa bishaan wama takka of keessaa hin qabu, bishaanuma isaa wajjin sirriitti xabbasamee bilchaata jechuudha. Kinoo amma akka argitan kana qaaraa gubbaarraan itti godha. Qaaraa kana wajjin illee ibidda jalaa xiqqeessee jira. Gubbuma akkuma namatti sochoosaa, qaaraa kana wajjin sirriitti hin bilcheessu. Akkanumatti wal keessa sochooseeti ibidda irraa dhaamsa jechuudha inshaallah. Xumurarra geennee jirra, maashaallaa, amma bilchaatee gahee jira, kana fakkaata. Amma immoo saanaa irratti dhiyeessee waan inni fakkaatu wajjin ilaalla inshaallah. Kinoo kana fakkaataa, maashaallaa, hedduu tokko namatti tola, ijattuu namatti bareedaa, afaanitti illee yeroo nyaatan akkasuma mi'aaha namatti tola. Kana booda gaafii maaltu jira ree? Saana irratti baasanii bayyaayinatiin jedhamu afaan Oromooni, nyaata gosa garaagaraa jennuun nyaata gosa garaagaraa saana irratti baasanii buddeena wajjin goommana, misira, waxii dinnichaa, allicaa, wanta garaagaraa gubbaarratti dhiheessaniiti bayyaayinatiin jedhan, sanuma akkasitti wajjin nyaataman inshaallah. Kana fakkaata. Nu ijoollee Itoophiyaa wanta akkatti hojjetanii wanta akkana akkanaa kana nutti iyyuu hin himamu. Haa ta'u gariin keenya irraa turree faa irraanfannee yookaan ammoo akkaataan itti nu hojjennu hundi keenyaayyuu mana mana keenyatti garagara jechuudhaaf malee, akka itti hojjedhu ani isin agarsiisaa, isin barsiisaa, isinillee waan beeytan jalatti naa barreessitanii waluma barsiifna jechuudhaafi. Kana fakkaataa kana hundee diimaallee akkaataan itti hojjetan garagaraa hedduutu jira. Isaan keessaa narra tokko hojjedhe, maashaallaa bareedaa. Kana akka itti fayyadamtan abdii qaba, akka jaallattanillee abdii qaba. Akkasuma inshaallah yoo jaallattan ammoo like gochuu hin dagatinaa, likeiin isinirratti waajiba. Waajibaa miti, fedhii keessanii. Yoo jaallattan like godhaa. Likeiin keessan hedduu tokko na jajjabeessaa. Akkasuma commentiillee yaada keessan naaf kennaa. Yoo gaafii qabaattanillee naaf barreessaadha, dubbisee isiniif deebisa inshaallah. Shareillee gochuu hin dagatinaa. Obboleewwan keessan hundaafiyyuu share godhaadha inshaallah. Kana fakkaata viidiyoon narra isiniif qopheessee. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinitti har'aaf assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.